Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni koo hundi keessaniyyuu, warroonni amantii biraa hordoftan, ashamaa harka fuunee jirra jirtu isiniin jecha. Har'a kunoo deebi'ee dhufe. Warra eessatti badde jettanii, nan iddoo biraa deemee ture. Saniif badee kunoo akkanatti qophoofnee deemaa jirra. Maashaallah, tabaarakallaa. يا رسول الله، هل يرضيك أنا إخوة في الله للإسلام قمنا ننفض اليوم غبار النوم عنا، لا نهاب الموت لا بل نتمنى أن يرانا الله في ساح الفداء، أن يرانا الله في ساح الفداء. إن نفسا ترتضي الإسلام دينا ثم ترضى بعده أن تستكينا، أو ترى الإسلام في أرض مهينا ثم تهوى العيش نفس لن تكونا في عداد المسلمين العظماء، في عداد المسلمين العظماء. أنا للدنيا بناء. Kinoo kana fakkaata iddoon nuti deemaa jirru, iddoo bareedaadha. Viidiyoo kana yoo hanga dhumaa daawwattan ni agartu. Amma iddoo deemnee gahuu bira keenya jirra. Asumaan waggaa meeqatti bishaan gara bahaara, bishaan bahaara kana. Maashaallah, tabaarakallaa, wallaahi hedduu bareeda jiddaadha. Maashaallah, tabaarakallaa, kunoo kana fakkaata. Reef dhufnee buune, ammallee abayyaayyuu hin baasne. Bishaanichi hedduu tokko bareeda, maashaallah, qilleensi isaa namatti tola. Osoo yeroo hundayyuu achi jiraatanii, wallaahi, yeroo yaa'ee namatti jiru fa'aa odoo achi dhaqanii achi taa'anii, hedduu tokko namatti tola. Qilleensi isaa qilleensa fakkaata, maashaallah, tabaarakallaa, kinoo kana fakkaata. Amma gibbii keessatti ol deebi'een ture. Gibbii keessillee kinoo iddoon taa'amu asii baay'ee tokko bareeda, namatti tola. Innaa hordoftoota daawwattoota koo, asitti immoo eega tutturee ጀምሯል። Viidiyoo bakka bishaanii kanatti viidiyoo waraabuun hin ulfaata. Namatu bishaan ለልጆችሽ saniif namni qullaa daakaa, mataa qullaa daakaa, saniif iyyuu hin mijatu. Akkas asitti ijoollee koof abbaa manaa koo waamaa jira. Yaa Rabbi, achi nu dhaabatiin dandeessaa. Bismillaahi. Akkasii goodanyaan koo na bira jirti. Ijoollee kee waami yaa dhufan naan jette. Akkasii kennu isheenis ishee kana. Akkanatti faa jennee bishaan daakaa jirra. Wallahi, hedduu hedduu tokko namatti tola bishaan, baay'ee tokko qalbiin namaa rahaa ta'a. Nama gammada, namsiyaa nama. Qilleensachi baay'ee tokko namatti tola, akkuma qilleensa biyya keenyati. Isiniin jedha, hunda keenyayyuu maatii keenya waliinis achi nu haa dhaabu, Rabbiin ni danda'a. يعني Hmm? Ah. Kuni lafa galgalaa'e naannoo asrii booddee baay'ee tokko bareeda jechuudha. Maaliif qilleensi gadi qaa'in qorraa dhugaa baay'ee tokko namatti tola. Waaw maashaallah. ብዙ አትሄጂም። በቃ ቆሚ እባክሽ። Amma iddoo kanatti daakuudhaaf seenee bishaan daakeyyuu hin beeku anna sodaadha. Qarqaruma taa'ee taphachuufi malee akkasii daakan jira garuu suurarra kaa'ee dhoksee akka itti daakaa jiru mataa koo xiqqoo xiqqoon mul'ata. Maashaallah kana fakkaata. Iddoon kun immoo naannoo Xaayifii baadiyyaa biyya keenya fakkaata gaara jira. Baay'ee tokko natti toleetuma waraabee waaw maashaallah tabaarkallah. Wallahi iddoo tokko bareeda maashaallah tabaarkallah. Akkasii asitti immoo sargii deemnee turreeyyu. Akkasitti fataa fataa jechaa turre maashaallah tabaarakallah. Viidiyoon kun kunoo isinitti tole kutaa itti aanu akka hanga isiniif dhiisuuf laayikii heddummeessaa laayikii godhaa warri maatii koo hin taane laayik sabskiraayib sheer gochuu hin dagatinaadha isinin jedha isinitti haa tolu isinan jaaladha ulfaadha isinin jedha. Kanaaf akka hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Iddoo kanatti immoo roobaa roobuu fi gungumaa jira akkuma biyya keenya duumessaa'ee natti tolee jennaanuma waraabee qilleensa akkanatti kun mukeen raasa akka waan Itoophiyaa wayitti. Biyya keenya gizee bokkaan roobudha muka raasaami akkasitti muka raaseenaa waraabee maashaallah.